क्या हुआ? Maal taate? तबीयत ठीक नहीं? Nagaan qabdu? दिल जल रहा है। Onneen na gubate. Maal maal taate? क्या हुआ? Maal taate? एक पति क्या चाहे? Jaarsi tokko maal barbaada? एक मर्द क्या चाहे? Dhiirri tokko maal barbaada? यही कि उसकी पत्नी इस दुनिया Kana में सबसे barbaadati ज्यादा उसी से प्यार करे। Addunyaa kanarra jaartiin isaa waan mara caalaa akka isa jaalattu. Haadha caala, से ज्यादा, abba caala, उसके भाई से ज्यादा, obboleessa isii caala, भगवान से भी ज्यादा। Gooftaa isii caala. अगर मैं ऐसा सोचता हूँ Wayita akkas yaadu'an तो मैं गलत सोचता। Akka badaa yaada'an. ऐसा मत कहो। Akkas hin jedhin. Callis. चुप। Callis. Anaa dubbadhu. Radha, तुम बदल गई हो। Raadaa, ati jijjiiramtee jirta. तुम अब वैसी नहीं रही। Atin akka duraanii miti. गई हो। Waanuma hundaa dagattee लेकिन jirta. मुझे याद है। Garuu ani yaadadha. मुझे वो बचपन याद है। Andaa'ummaa sani yaadadha. वो राजमहल। Mana san, मैं राजा, तुम राज, an gooftaa, ati giiftii. नाना जी के संभल के। Of eeg. क्या क्या सपने Mana bakka akkamii ilaalle. तुमने सब बिगाड़। Hundumaa diide ati. मैंने क्या क्या An maal maal yaade? तुम बदल Ati गई हो। jijjiiramte Raadaa. ऐसा मत कहिए। Akkas hin jedhin. मुझे मेरे मन की बात Waan onnee tiyyaa कहने दो। haa dubbadhuuti. Radha, मैंने तुम्हें सिर्फ एक पत्नी के रूप में Raadaa, an bifa देखा। jaartitiin मैंने si तुम्हें laalle माँ के an. रूप में देखा, Bifa एक दोस्त के haadhatiin रूप si में laale. देखा, एक साथी के रूप Bifa hiriyaatiin si laale an. में, हर रूप Bifa में तुम्हें hundaan si देखा। laale an si. लेकिन तुमने मुझे कभी Ati garuu समझने naa की beekuu कोशिश hin dandeenye. Actually तुमने तो मुझे Ka dhugaa ati naan jetteertaa miti. सुहागरात पे जब Guyyaa मैंने wal awwal पूछा foonu तुम्हें si सबसे प्यारा gaafadhe कौन eenyu jaalatte nama hundaa keessaa jennaan लगा? तुमने कहा मेरी haadha tiyya naan jette. मेरा भाई। Obboleessa kiyya. शुक्र है मैंने आगे नहीं पूछा। Haa galatoomuu ta'e achiin booda sin gaafneeti. Naalbaat ati Suuraj naan jettaati. रुकिए। Dhaabadhu. ये क्या कह रहे हैं आप? Maal jechaa jirtaati? चिल्लाओ मत। Natti hin iyyin. चिल्लाओ मत। Natti hin iyyin. कभी तुमने ये जानने की Takka ati कोशिश kana की beekuu मुझे क्या yaaltee अच्छा jirta लगता an maal akka jaaladhu. है? मुझे चाय An पसंद, shaayiin jaaladha. मुझे coffee An पसंद, bunan jaaladha. लेकिन तुम्हें ये Ati मालूम garuu kanan beektati कि उसे inni Horlicks maal अच्छा akka लगता jaalatu. है। तुम उसे फोन पर कहती Ati हो, जब bilbilaan मैं घर kan से taanii बाहर wayita जाऊं, mana ala ba'u तब वो bilbila तुम्हें naa bilbil jettaan. तुम क्या An समझती maal हो? मुझे sitti नहीं fakkaata? मालूम। Waan takka hin beeku. मैं बेवकूफ हूँ? An gowwaadha? हाँ? बेवकूफ। An gowwaadha? दफ्तर से Wayita थका an हारा घर dadhabee वापस लौटता हूँ शाम। Galgala karaa manaa galu प्यार की दो बातें तो dubbii jaalalaa lama एक गिलास dhiisitti पानी भी मुझे तुम bishaan तुमसे kubbaayyaa मांग कर takkaa पीना dhuguuf पड़ता si है। kadhadhee dhugaan. सिर्फ बिस्तर पर Siree साथ में takkarra सोना ही bicha एक waliin बीवी का फर्ज ciisuudhaan नहीं है। giddeetaa jaartittii miti sun. मन से मन मिलना चाहिए। Qalbiin teenya wal arguun irra jira. मेरे दिल Onnee में तो tiyya keessa si bichaattuu jira. लेकिन तुम्हारे दिल में मैं हूँ। Garuu onnee tan ta'e anin jira moo hin jiru मैं नहीं जानता। ani hin beeku. भगवान ने हर किसी को Rabbiin अलग nama अलग किस्म का maraaf talent kennaa दिया। garaa garaa kenneef. कोई अच्छा गाता है, Tokko akka gaarii कोई nyaata garuu ati तुम सूरज, Suuraj, सूरज, Suuraj, सूरज। Suuraj. आप मुझ पर शक कर रहे Ati na shakkite? Ee, मैं शक कर an रहा si हूँ। shakke. मुझे इस बात का शक है कि तुम An मुझसे प्यार kanarras करती हो या shakkeeti नहीं। ati na jaalatta moo nan jaalattu. तुम आधी रात को किसी Ati घर halkan को फोन qixxee करो dhiiratti bilbila bilbiltee कि मेरा दुख gadda सिर्फ तुम kiyya ही si समझ सकते bichaattuu naa हो, beeka तो मैं jettee क्या itti समझूं? dubbattu amma laa yaadu kana. सिर्फ सिर्फ घर Dubartiin से mana बाहर जाने ala वाली baatu औरत बदल नहीं dubartii होती राधा। alaan jedhamtu raadha. घर की बातें Dubbii झाड़ manaa कर olii बाहर gadi ka करने वाली ooftillee औरत भी dubartii बदल alaa होती है। jedhamtu sunillee. तो मुझे Ati naana मुझे छोड़कर चली जाओ। ati naana dhiisitii deemi. चले जाओ। Deemi. मुझे छोड़कर चली जाओ। Ana dhiisitii deemi. आपको छोड़ An के si मैं dhiisee कहाँ eessa जाऊंगी? deemi? कहीं पर भी जाओ तुम। Bakka feete deemi. अपने भाई Obboleessa kan kee bira deemi guyyaa xiqqoodhaaf. Please मुझे छोड़ Ana dhiisitii deemi. ऐसा मत कहो। Akkas hin jedhin. मैं आपके बगैर An एक पल daqiiqa नहीं takka रह siin achi सकूंगी। jiraachuu hin danda'uuti. जब मुझे लगेगा कि मैं भी Wayita तुम्हारे anallee बिना एक akkas पल na नहीं जी fakkaatu सकता, daqiiqa takka siin achi jiraachuu hin danda'u मैं तुम्हें वापस ले आऊंगा। an deebisee si fida. Amma deemi. जाओ। नहीं, Hin मैं ta'u. नहीं जाऊंगी। Ani hin deemu. जाओ। Deemu. Hin ta'u. Please Ani hin deemu. जाओ। Deemu. Ani hin deemu. Obboleessa kiyya.